Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi daawwattoota keenya jira jirtu isin jechaa gaa baga jiraatan. Baga walumaanuu jiraannee isin jechaa kun waraan tana ibsaan jechuudha. Ammaan tana xiqqoo wayyaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kun fayyeetiin jira, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Laakiin isaan akkaanan silaa caccabee bakka takka taa'uu na godhuudhaaf yaalii godhanii, alhamdulillahi kun wayyaayeetiin jira. Ammaan tana ammarraa ka'ee kun dhiiga kiyya baafachuuf hin deemaan illee waan isaan godhuu isin asumaan nu faana turan. Innaa akkasuma ibsaa, alhamdulillah kun ammaan tana wayyaa jira. Akka isaan yaadan hin milkoonne jechuudha, waan takka hin taane maqaa maali? Kun gartee mi dandama, garuu immoo nuti waan nuti tana booda isaan goontu Dhiira jechuun bara hojiidhaan kan nama agarsiiftu harkaani malee meeshaa fudhatanii bakka laakiin namaa ofirraa bu'an qabne mana nama dhufuun kun dhiirummaa miti. Akka Jechuun tasaa bara- mucaa irraa bane malee silaa. Kun dhiirummaadhaan Akkasitti isaa illee dhugaadha. fayyee illee yaaliin goone irratti na hiine yeroo sanitti anaa jechuun yeroo san dadhabee dalagaa irraa dhufee anumaa gattaa'ee ija mana godhu isaan na seenan. Si jammar bara kana yeroo tokko namni takka gaafa gartee mi ibsa alaa yookaan diina nama gartee mi yaani ifirraa nama si wanta jiru tokko gaafa qabdu jechuudha. Yeruma deemtu jaayiza ifirra taatee deemuu qabda. Uma fedheen waa ta'u hatta gartee mi uma xiqqoo takka waan namni gartee akka isaa yookaan yaani waan nama hubatu hin beekani ifirra jaayiza taatee silaa wanta jiru deemuu qabda. Sanis dogongora qabu, garuu haa ta'u ammallee ergaa baateeti waa takka jechuun gartee mi waa xiqqa shubar hanga Silaa takka akka jechuudha. kan duraan silaa sibiilaan harkaa qabaadhu silaa harkaa qabaadhee bari. Anuu waggaa dura kaleessa amma yeroo waggaa dura dhufte jechuudha kan Ajjeesee hundi deemu silaa isheen qabu. Aboolii ajjeesuu gartee miti, sana booda ajjeesuu osoo hin taane qaama isaanii irraa muranii nyaachisan, nuti waan biraatii Isaan miti. akkana wallaahi gata isaan na godhan tan hin baantu. Alhamdulillah gartee qaamaan tana amma gartee mi anaa deemeetiin ijoollee fudheetiin deemee barbaada ibsa. Ati amma wayyoota jirta, garuu hanga gartee mi fayyaa ta'e duraan deebitutti. Awwa maal wajjii asoo jaana. taa'e. Nin dee wajjii ana. Hojii deemnaa miti qaama gartee mi ati aboo ibsa. Wajjaa jira kalaas. Hoyyootti bannaaf gara barsiin harkaa Nin deema wajjumayyaan isaan hin baantu. Iddoo duraanuu laakiin saahiba keessa baasii hin jenni kophaa ta'e laakiin akkam ta'e. Aboo waata kana godhan nama biraatiin fudhee deema ibsa jechuun ni beekta akka namni biraatiin illee magaalaa sun guutuun akka gartee saahiboota giite laala gartee ana kana naan magaalaa sana guutuu akka wal diriirsee of ni beektaa mire. Saniifuu kanaas taa'e gaa Ambar laal. Sillee meeqa fudhate ispoortii beekaa maal jedhanii isaan harkaa galan. Ani isaanii jee namta kan fudhu kuma ibsa. Gartee mi namta kan fudhu ni hun fudhu, garuu immoo ati amma teessulee rakkoon qabu laalte dandeetii yoo barbaadde gartee mi ganaa mush osoo fura qofan taane warra isaan jala deemu jiruu fi warra waan kana keessa harka qabu guutuu gartee mi ganaa takka takkaan isaan himsisu teenya, akkasuma immoo kana caalaa goonee akka irraa kafallu abdii qabna jechuudha, mush nuti afaan qofaan osoo hin taane. Harki kun laakiin barra. Alhamdulillah, garuu wanni guddaan gartee mi yaa'in bilisa maraa miti. Laakiin boo an horiin taane ta'e isaan ammaan tana kana godhan tana moo kana caalaa isaan irra hin godhu malee fayyaa mun qabu. Mana dhuftanii fi Mana na seenanii fakkeenyaaf karaa nagayaatiin fakkeenyaaf faayisaa fidanii silaa mana deebisanii turuun iddoo jirti. Bakka dhiira isaan deeman malee dhiira malee waan biraa hin gartee deemanii. Kalaas gaafa qaarraa sajjisanii jaartii haadhaan ni kaa bakka jaartii san jechuun gartee irraa sajjisuu barbaadanii. Jechuun sanuma malee mee maal dhimma kanaa keessaa maalumaatti isaan galchee dhimma kana jidduu. Sababa kanaatiif ajjeechaa maaltu fide koo'e? Hambara kana wanni na dhibe ajjeechaa maaltu fide? Sababa jaarsa jaartii wal dhabe yoo danda'ame jidduu rakkoo isaan jidduu jirtu laaludha malee hara wantaa godhanii ishiin tun dhalaadhaanii roorrifamte Yaani faayisaan yaanii laakiin ajjeechaa kana. faayisaan miskiina maal warra juu jira laagamu kajuullee mee kun haa galu. Awon, yaa'oo ishii daran malaal silaa gartee. Isaan mana na fidee. Takka ishiidhaa fattaalli garuu ishiidha. Aan garuu ammallee silaa waa hedduu takka bakka jechuun dubbachuu illee fedhu, maaliif haadha manaa keetii duraan illee jechuun yaanii kabajaa waliif qabna waan takka hin jiru, garuu akka nam takkaa itti sirrii hin goone ishiinis garuu dubartiidha, haadhalaan gartee akkasitti balleeftee yaaddu waan taateef jechumaaf malee takkaffaa silaa ishiidhaa uta badii qabdu, lammaffaa immoo warra dhiiraati gartee osoo beekanii jechuun isaan duraan maa dhimma yookaan kun bitamtuudha bakka maallaqaan jechuudha gartee kana godhu jiran malee ishii bicha yookaan wallaalaniiti miti, ijoollummaa wanta qabaataniiti miti. Firoon ammoo duraanumaa'u xilaata walitti jechuudha. Duraan qabu tana keessa baafate baga gammadde garuu. Garaan kun nama jira akkamittiin taa'uu laakiin keessaan akkana godhan inni deemaa ka'e. Bal'aa lamaan viidiyoo gartee ni ibsa. Wanti waraabbachuu jiruuf ragaa akka nu taatuuf tana booda nuti isaa yoo barbaanne ni ajjeefna, viidiyoo tana ammoo hordoftoota daawwattee keenya viidiyoo tana harkaa isinis. Gartee viidiyoo lammataa irratti gartee. Mee maal sirraa qabe inni fakkeenyaaf laakiin saahiba keessa baaftu malee bara keessaa jiru bitan illee saahiba keessa baatisi naan jaa. An sanganaa akka dhimma dhuunfaa keetti ni gaafadha. Gartee akkanatti qabeetti rarraasee gartee maal akka inni irraa jechuun maal akka inni irraa barbaadu fi eessite kana beeku sanganaan gaafadha, mush gartee yaanii mush akkanatti osoo hin taane qaama isaa irraa mureetti nyaachisaa ajjeesa waan. Miina abbummaa hin fedhe gartee mi'aa dhufee na gaafatu. Firoo akkas ta'e malee bar firoo fayyaan xiyyaa hundi. Firoon bakka jechuun yaanii magaalaa tana guutuu fi yaameetuma akkamatti waa laaqatu jechuudha, bakka hunda bakka deemu hunda. Taraa amma duraatis useetuma waan isan galchine keessa seenee deebi'ee aboo waan kana keessa hin jiru deema guutummaan nu kadhate jechuudha. Lammata immoo ammallee karaa kanaan dhufee sababa jaarsaa jaartii wal dhabee. Dhimma duraan qiimii walii qabuuf qixa ajjechaa takkaan mana dhufee sikkiina fi waamee kan jechuudha ilmoo nama diree akkana godhe jechuudha. Alhamdulillah garuu Rabbiin harkaa baase. Akka ni jedhan taane garuu. Diqaalaan kun bar. Aboo gartee yaani Rifeensa immoo diimaa san qabee lafa tanarra shorroosuu baate. Mushi gartee haa dhiisi bakka isa afaan osoo hin taane gartee. Maallaqa nyaatanii bara kan isaan akkana lubbuu diyan dhiigan irraa. Haya gaamee maallaqa sana osoo ni isin hin nyaanne maallaqa sana nyaatanii isin nyaadama wal arguuf teenya asuma keessa waliin jira. Bakka takka magaalaa sana keessa jiran taanaan bakki isaan agartee yaani isaan ittiin jalaa qotanii baanis hin jiru. Isaan amma amma irraa dalagaa godhanii gartee amma amma gartee bakka isaan jiran ganda guutuurra dawwaleetiin ijoollee jala godhee jechuudha. Barbaadee bakka isaan jiran yaanii bakka arguudhaaf yaalii godha. Akkasi bakka hordoftoota daawwattoota keenya haasaa isinitti dheeressinee bakka ammaan tanaan ibsaa amma xiqqoo yoonaanumaan anuu xiqqoo gartee yaanii amma tasgabbaa'ee gammachuudhaan haasa'u jira. Wallaahi kalee hedduu takka maqaa hedduu takka rifadheen maaliif Diqaalaa kana ijoollee yoggaan ol seenu akka hedduu takka maqaa anneen akkaan ani yaadin ta'e na dhufeemi waan an maqaa yaadee deemee dubbadhee yoggaan akkasitti argu hedduu takka rifadhee amma immoo waan alhamdulillah inni wayyaa jira. Saniifuu ammaan kana. Garin asumaanii uummanni diqaalaan kun ibsaan hin duunee dachii hin uffanne dhiiga kiyya niin baafadhaa niin baafadha tolchee bareechee. Kun waa harkaadhaan ibsaan fayyaa qaba waa takka kun bar waa xiqqashuma nama kottee akkanatti gartee kottee irraa waa xiqqashuma nama tokko malee kun direes mara waa takka. Dhiigni kiyya kun bilaa itti Garuu isin Keessan ammoo garatti ni guuta. Akkasii ammaan tana viidiyoon tuni nufaatee sura gaara. Amma deemeetiin jechuudha bakka inni jiru magaalaa tana keessa waliin jira taanaan nama fudhee jechuudha. Bakka inni jiru akka idanaa kana qoradhee jechuudha baree viidiyoo irraa waraabaa gartee yaanii isin agarsiisuu taartus daawwachaa keenya afaan qofaan osoo hin taane hojiidhaan jechuudha. San booda naa fi isa gartee yaanii wal jalaa dhaabbanna bakka isaanii fi nu maal akka ta'anii itti agarsiisna. Kana caalaa amma immoo isaan akka inni diranii yaanii wanta godhaniimi nuti immoo maal akka goonu afaan osoo hin taane isin agarsiisuu teenya firoo jechuudha. Akka nama biraatiif fakkeenya ta'uu goona firoo. Magaalaa tana guutuu akkamatti bakka qabu godhee wanta godhu jira. Yaanii isheetuma bakka hundatti keessaa jechuudha bakka hundatti argamu. Basaastuu maallaqaan jechuun maallaqa nyaatee nama waliin naqachuu akka hundi isheetuma dalagaa biraa qabu haa yoo sanan illee ni baal. Hattuun akka isaa isaa amante malee namni biraa tokko kan isaa amanu hin jiru. Awwa dhiisi isa gartee anaa beeka isaan bakka osoo ni fi isa osoo ni fi hin argin duraan dhageettiidhaan sagalee jechuun isa duubaan gartee waan inni isa garee firoo firoo jechuun isa duubaan beekaan maal akka inni ta'es. Ammoo nuutu isa gateessisu ta'a bro. Adaba gartee mi nuu si godha. Kana booda akka nama biraatiif fakkeenya ta'u nuu si godha. Yoo si godhuu baanne jechuu gartee mi bakka ati dhiira harka si qabna nutu siraa siraa dhaabbanna jechuudha. Innaa akkasii ammaan tani deemna haasaa isin dheeressinuu bakka amma keetiin deema jechuudha. Ibsaa haaluma. Hin deemin wajjii jaanaalee shammaas yoo ni bilaakin mucaan isaan wajjin deeman san bara wayii beekamaa jedhanii dubbachuu jiranii miti deemnu wajjumaan deemna. Awoo ibsaa way siboo wal biya way beekaa boon ijoollee xiqqoo dhaa qofa qaramni inni wanta godhuuf gartee mi amma tanaa kalaqaan malee kan silaa gartee silaa osoo inni fi yeroo sanuu gartee bilbila ulaa osoo banuu baatte isaan ta'uu bartee irra dawwalte qaaxa dhufnee gartee mi akka allaattiin isaan duulaa duraa fuudhan gartee mi saniifuu amma ati taa'ee ilaala amma gartee xiqqoo ati fayyaan ibsaa bakka duraan itti haa deebitu. Ta dhimma keetii atis hin dhiistu qabnee finnee gartee mi asitti si duratti hidheetin akka ashaangulliitti taphatta ibsaa. Beektaa? An laakiin isaan illee hin beekne ammas dheengadda guyyaa silaa yeroo na qaban san illee isaan saahiba keessa baasi maal jedhanii miti. An ammati laakiin badala laakiin miidhaan biraa ati sirra dhufturra anaa himma kadhawame. Anumaa deemee laakiin isaan waan akkuma isaan kana na godhan kanatti anis maallaqaan nama laala nama fudhadhee dhaqee irraa dalagaa jettaa niin deemaa. Way siboo amandi ibsaa maal maal haasota isaa qoy maallaqa maal nama fudhatta qoy yaani maallaqa osoo nuti maal taanee nuti nama gartee yaani ifi uummata isaanii ofirraa dhorku malee nuti nama maallaqa ofirraa nama dhorku miti. Ati fi fuudhaamtee jirta osoo taa'in haa deemati. Awwan haa deemaa gadda dimee. Awwan ilaal dhaggeeffadhu waa booba nama kan hin ilaal. Aa bar miira meeqa keessa galee taa'u jiru ture jechuu anama hangan takka wayyaan jedhnaan taa'ee beekaa viidiyoo isa jaasuu jira malee waan hin gartee mi'aan garaa keessan fayyaa qabu si fakkaata. Daqiiqa takka gartee mi obsee taa'u hin jiru deemuuf hin deemanu. Bas anaa gabbiyeetiin nama fudhee gartee nama barbaachisaa deemee fudheetiin ijoollee bakka isaan jiran kan nama barbaadeetiin baasee ibsa. Guyyaa boruutiin qabeessi si fida. Asitti irra deemtee barbaadde irraa ba'uu barbaadan. Cafaqee cafaqeetiin gartee mi akka barbaannu goona fideetiin dees dura ka'a. Akka kubbaa keetti taphatte. Dhaggeeffadhu. Yoo maal narratti hin quuftu ana barbaadee mi lammata kalaas nallee jechuun si godhanii mi bas sirraa Kan laakiin wajjumaan deemna malee laakiin ammaan tana akkamittiin kophaas galla kisaree. Boo kophaa kan lakkisaa miti bari ibsaa. Dhingatti osuma kana dhaabbadhu hin jiru kaayee deemtee gartee mi tun si mudateeti gattaa ammaan tana. Tana gubbaa naatti si dabalaniif mootummaa amma gara harki kun meema jechuun way akkana irraa isa deemta ammaati. Awoo dhagee Laal miira awoo aara keessa hin galin miira keessa aarawwan gartee aaran godhan hin jirtu ibsa. Sababa uummanni kun laakiin harka kiyya akkana godhanii mataa kana. Kalaas naa si qaba daa baqa jechuun narratti yoon kun immoo finnee asitti siinee itti taphata akka barbaadetti. Sanii achi immoo fayyaa kan ta'e booda akka barbaaddee goota sanii achi. Deema jee walumaan yaanaa kennu. Ibsa. Dhalama yoo garteemi si kan miidhaa qabu kana yoo arginu ta'e illee jechuudha sumaaf itti dabalan yookaan garteemi maaliif waan akka nurraa godhuu hunda waan ta'eef ati miidhaa amma bilisuma mana argines wanti sin taaneemi obsi aartee yookaan gartee nin baafadha jiin jarjartee wanta jiin ni baafatta dhiiga kan kee ni baafatta ati nuti si baasnee bar ati baafattee tokkuma amma ishii nuti garteemi ijaa isaan irraa booda. Amma laala garteemi an amma sababa hin dhifin taa'u jira malee ibsa an waan akkanatti yookaan garaan kiyya fayyaa si fakkaata amma nin deema liji taa'e amma haasaa hedduun dheeran nuti kalaas baqa. Cufi viidiyoo raas viidiyoo ni gaati cufiiti an kan nuuf gaa baqa ragaa nuuf taate. Amma isaan eetti deemta. Kalaas baqa nin deema kaasuu deemta. Laalaa hin deemin laa dhibee dura akkasii miti yaa. Aboo ibsaa kana dhiisi haa baqa. Ay akkamitti deemta laa? Aboo laal dhiinni dhibbaa dhaqee jira ibsaa. Deemin kalaas taa'e taa'e hin deemin. An bara hangana wayyaa kun keetiin gartee miyyaan xiqqoo gammachuu yookaan wanti dhagaamee taa'ee haasa'u jira malee laal. Namni laa gisee waa kafalatu kanaa miti deemanii beektaa laakiin an doomi alhamdulillah mara Awwaan bar Namaa atis laakiin namumaa wajjin namni beeku akkuma isaan ammaan tana isaan namatti maallaqa hundaan nama fidanii dhufanii miti. Bargaa sana. Amma kophaa kee akkamitti deemtee deemtee? Kophaa kiyyan deemu magaalaan tun guutuun nama keenya boo taa'e booddan kiyya guutuun isaanii nama keenya diiti. Gartee mi qabnee akka kanatti ilaal akka shaankulliitti itti taphanna itti. Hayi. Haala mijeeffannee itti deemna. Haala mijeeffannee miti ibsa aanaa mana Deemtullee laakiin haala namaa wajjin mijeeffatu itti boo deemta isaanii deemu ijoollee hubatan haa jennu haala mijeeffannaa mitiiti. Jechuun gartee amma boodanii baafatan. Osoo isaan hin baafanne keessa deemnee qabnaan. Amma saniif waan hin deemanii taa'ee ibsa yoo haa dhageessu ta'e. Wal dhageenyaa mi taa'ee kalaas baqa gartee mi yaanii amma akkana irraa mire fayyaan ta'e booda si waan barbaade goota irraa hafalata akka barbaadeeti. Amma immoo si duuba miti. Isaan qabnee finnee mana kanatti yookaan asitti gartee mi irra deemneeti akka barbaadde goota. Isaan dhiisa kalaas mira dhiisa. Ennaa akkasii viidiyoo tana yookaan argan ta'e asumaanuu share bira share godhaadhaa biraan ga'a isaan jechuudha. As keessa Inni kira jenna irraa buuftan akkasitti Akkanatti akkanaan, isin baasinaan jettan illee kun wal Kun jechuudha isinummaa nuyi dhiira taate koota yookaan immoo gartee mi'ee akka nu baasisu jirtanii mi duraanii miti. Kana booda wal gabbooteen. Takkanaatii isin kabajamtootaa fi hordoftoota keenya du'aa naaf godhaadhaa kunoo saa'ibni kiyya keessaan as baasanii ableedhaan lubbuu na dhaabbatan san kunoo saa'ibni kiyya kunoo kana. Baga waan jettanis baga waan yaadni keessan hundi baga galma isiniif ga'e baga gammadanii isiniin jaasumaanu firoo fi faayidaanis warri hojii deemtan hundi keessan baga gammaddan akkana gootan yaanii bakka argatan jechuudha. Faayidaa baddan gaddaniin tumee Carraa argatan itti fayyadamtan faayidaan jaarsteetii waan gootu si beekaa anammallee toltu matee saniin fedha ishii dhawwaata ganjuu ishiin dhalaadha wanni gartee ishee dhalaatu sun jiru firoodhaa fi mucaa sana jechuu kan barbaadu. Isin ammoo boolla seentan barbaadadha. Takkanaatii isin kabajamtootaa fi hordoftoota keenya isinitti illee dheeressinee jirra. Saniifuu isin garteemi du'aa'umaan isallee garteemi rabbi fayyaa isaa guutuu rabbi haa deebisuu bakka itti haa deebisuu du'aa nuuf godha. Amma ishii lubbuudhaan bahuu kiyyaaf hedduu takkaan gammada alhamdulillaahi. Wanni guddaan sana. Namni beeka si jeesuudhaaf gizee niyate akka fedhe si godhaa rabbiin dhiira rabbiin sibiila waan dheecha isaanii duraa illee rabbiin na baase kana caalaa akkaan kafaladhoon illee abdiin firraa qabaa isin asumaan du'aa nuuf godhaadha hanga viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkasii salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hanga viidiyoo biraatti jechuudha yookaan isaan qabnee kan caalaa kun irraa kafallee jechuudha viidiyoo irraa waraabaa isin dhiisnu nagaan tura.